Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. An Abdii Aliiti. Amma oduu wajjiin. Dargaggoonni Muslimaa guyyaan 5 kan hafu waa'ee Ramadaanaa akkana jedhan. Ramadaanni baranaa keessumaa jajjaba haalaan simatamuu qabu jechuudhaan dargaggoonni Muslimaa dhaamsa kana ummatoota Muslimaatiif hordoftoota amantaa Muslimaatiif yaada dabarsaniiti jiru. Akka karaa Tiiktookiitiin odeeffannoowwan garaagaraa fudhadhetti dargaggoonni hedduun maatii isaaniirraa baqatanii kan biyya baqaa keessatti argaman yeroo ammaa kana magaalaa garaagaraa Saawudii Arabiyaa keessatti manneen hidhaa kanneen akka Riyaadiif Jiddaan keessatti argaman du'aayii gochuudhaan gama Rabbiitti iyyannoo akka galchinu cimsinee itti fufna jechuudhaan dhaamsa isaanii karaa Tiiktookiitiin dabarsaniiti jiru. Bifuma wal fakkaatuun dargaggoonni baqattummaadhaan biyya Yemen keessatti argaman karaan kun hammaataa dhufuudhaan lubbuun namootaa darbaa jira jechuudhaan baqattoonni Yemen keessatti argaman dubbii kana ibsaniiti jiru. Bifuma wal fakkaatuun baqattoonni Amiraatii fi Kuweetii keessatti argaman Ramadaana baranaa kana bifa haarawaan simachuu qabna jechuudhaan gama maatii isaaniitiif gargaarsa tokko tokko kan imalchiisaa jiran ta'uu oduun nu qaqqabeeti jira. Keessumattuu jedhan miskiinota yaadachuudhaaf miskiinonni yatiimonni waan ittiin sooman waan hin qabneef akkuma ollaa keessanitti gargaaruudhaan bifuma kanaan duraa caalchifnee akka maatii keenya gargaarru caalattu miskiintota yaadachuudhaan akka cina dhaabbannu jechuudhaan dabarsaniiti jiru. Sheekonnii fi akkasumatti ammoo hordoftoonni amantaa Muslimaa Ramadaana baranaa kana cimsinee simachuudhaan taraawiyaa fi salaata hunduma keessattiyyuu du'aayii rakkataa du'aayii hedduu gochuudhaan gama biyya keenyaa fi biyyoottan ollaatitti jirru nagaa buusuudhaan gama nagaa irratti akka xiyyeeffatan dubbatan. Magaalaa TikTok irraa yookaan hordoftoonni TikTokii akka jedhanitti nuti hordoftoonni Muslimaa yeroo kana caalchifneetu uf eeggannoodhaan waan dalaguu qabnu dalaguu qabna jechuudhaan dhaamsa obbolummaa isinii dhaamaniitii jiru. An hanga ammaatitti oduu kana qindeessee kan isinii dhiyeesse Abdii Aliiti. Magaalaa Riyaadirraa.